Waggoota saglan darbaniif Miidiyaa Voice of Russia teessoo isaa Faransaay ta'e afaan Faransiin dhimmoota ji'oopolitiks irratti xiyyeeffachuun ogummaa gaazexeessummaatiin hojjeteera. Gaazexeessaan lammii Raashiyaa Mikaa'el Gamaandii Egroov turtii Addis Miidiyaa Neetwoork Addis TV waliin dhimma waktaawaa ilaalchisuun taasiseen miidiyaaleen warreen lixaa fedhii siyaasa naannoo biyyoonni lixaa qaban faallaa dhaabachuun gabaasa sobaa tamsaasan irraa kan ka'e uummata irraa fudhatamummaa dhabaa. Western majors has lose any kind of legitimacy since long time. Miidiyaaleen warreen lixaa tokko tokko fudhatamummaa dhabaa kan jiran yeroo ammaa kana miti. Yeroo dheeraa lakkoofsisanii jiru. Miidiyaaleen kunneen hojiin isaan hojjetan hojii hawaasaaf odeeffannoo kennuu osoo hin taane kan isaan hojjechaa jiran dantaa siyaasaa fi dinagdee biyyootaa beeksisuudha. Miidiyaaleen kunneen gamtaadhaan hojjetu. Hojiin hojjetan ammoo odeeffannoo sobaa fi bu'uura hin qabne tamsaasuudha. Hojii isaanii kanaanis naannawaa lixaatti fudhatama dhabaa jiru. Words are not anymore getting confidence in those pages. Waraana Gareen shororkeessaa TPLF Itoophiyaa irratti bane kun biyyoota lixaa garaa garaatiin kan deeggarame waraana bakka bu'ummaa ta'uusaa kan eere gaazexeessaan lammii Raashiyaa Mikaa'el Gamaandii Egroov waraanni kun kan gaggeeffamaa jiru biyyoota Afrikaa irratti kolonii haaraa labsuuf kan kaayyeffate ta'u ibseera. My opinion, of course, it's a proxy war. Akka yaada kootti waraanni kun waraana bakka bu'ummaati. Biyyoonni lixaa gocha gara jabummaa gareen shororkeessaa raawwachaa jiru osoo argaa jiranii akka qaama hin arginetti ta'uun mootummaa Itoophiyaa himachuu fi salphisuuf yaalii taasisu. Biyyoonni lixaa kun gama tokkoon garee shororkeessaa TPLF deeggaruun Itoophiyaa keessatti nageenyi akka hin jiraanne gochaa gama kaaniin ammoo Itoophiyaa keessatti nageenyi akka dhufu ni barbaannaa jechuun isaanii propagandaa sobaa gaggeessaa akka jiran kan argisiisudha. Ameerikaa dabalatee biyyoonni lixaa garee shororkeessaa TPLF fayyadamuun waraana bakka bu'ummaa gaggeessanidha. But this is their goal, it was their goal. American, Ethiopia fi Gaanfa Afrikaa irratti maammata dogongoraa hordofaa jiraachuu kan ibse gaazexeessaan kun mootummaa Ethiopiyaa karaa seera qabeessa ta'een uummataan filatame garee shororkeessaa TPLF waliin mariidhaaf akka ta'u qaamni isa dirqisiisu tokkollee hin jiru jedheera. How you can force a sovereign independent country like Ethiopia? Biyya seeraan birmada taate akkamitti dirqisiisuun danda'ama? Gidduu seentummaa biyyoonni lixaa yeroo ammaa Itoophiyaa irratti taa'isaa jiran kana dura biyyoonni ardii Afrikaa tasgabbii akka hin arganne gocha raawwachaa turan kan argisiisudha. Itoophiyaan biyya warreen adiidhaan hin koloneeffatamnedha. Mootummaa Itoophiyaa akkamitti garee shororkeessaa TPLF waliin mari'adhu jedhama. Kun waan nama raajudha. Qaamni kamuu mootummaa Itoophiyaa irratti dhiibbaa uumuun akka inni garee kana waliin mari'atuuf mirga dirqisiisuu qabu hin jiru. Gidduu seentummaa biyyoota lixaa mormuuf dulli noomor biyya keessaa fi alatti lammiilee Itoophiyaatiin gaggeeffamaa jiru cimee itti fufeera.